أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Obboleeyyan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى sagantaa tana keessatti miidhaan bakka meeqatti qoodamtii waan jedhu wajjin laalla. Gabrichi hogganii fi addunyaa tana gubbatti miidhaa hedduudha dalaguu danda'a. Miidhaan tuni bakka meeqatti qoodamti? Hadiisa ergamaa Rabbiitillaahi عليه الصلاة والسلام ka wajjin laallu taha. Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام hadiisa sahih keessatti akkana nuun ja'a: الظلم ثلاثة. Miidhaan tuni bakka saditti qoodamti. Miidhaan gabrichi dalagu sadihuma, sadeen irraa takka ja'a ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. فالظلم لا يغفره الله. Zulmii, miidhaa tan Rabbiin سبحانه وتعالى isaaf hin araaramne. وظلم يغفره. Miidhaa akkasuma Rabbiin سبحانه وتعالى isaaf araaramuu danda'u yoo kan toobatu tahe. وظلم لا يتركه. Akkasuma immoo miidhaa Rabbiin سبحانه وتعالى hin lakkifne, miidhaa hin lakkifne kan sadaffaa. فأما الظلم الذي لا يغفره الله هو الشرك. Zulmiin, miidhaan gabrichi dalagee Rabbiin سبحانه وتعالى isaaf hin dhiifne, abadan yoo ka irratti du'u tahe Rabbiin abadan isaan araaramne, isin shirkiidha. Gabbartii haqaa kana Rabbi irraa fuudhee yooniif ka waan biraatiif kannu tahe, Rabbii cinaa yoo ka waan qindeessu tahe, rabbooma gartee waan biraatiif kan kannu tahe, maaliif nabiyyi hin taane, maaliif malaayikaa hin taane, maaliif awliyaa fadhe hin taane, namni rabbooma gartee Rabbi irraa fuudhee nama biraatiifis kannee osoo haala sani jiru du'ee, tuni miidhaadha. Rabbi سبحانه وتعالى abadan isaaf hin araaramu. Imaam Muhammad Abdul Wahhaab kitaaba isaa Sharxi Salaataa keessatti hoggani fi dubbatu maal ja'a? Rabbiin keenya سبحانه وتعالى guddina hundaa'uu isa abbaa haqaati. مثل الانحناء. Rabbiin سبحانه وتعالى gartee mallattoo guddina hundaa'u isa haqa godhata. مثل الانحناء, mataa isaaf goggodhachuu, والركوع والسجود. Rukuuca kan godhaniif, kan gartee adda ofiitiin sujuudaniif Rabbi keenyaaf, لأنه wantoota gartee guddina ibsurraahi kan akkana guddifamu Rabbi keenya جل جلاله. فمن صرف من ذلك شيئا فهو مشرك وكافر jaa duba. Namni gartee guddina Rabbi irraa سبحانه وتعالى nama biraatiif qoode, gadi godhachuu fi isaaf sujuuduu, isa kajeeluu, isa kadhachuu, cufa rabbummaa gartee namni Rabbii cinatti waan biraatii kan kannu tahe, kuni miidhaa guddoodha. Rabbii سبحانه وتعالى shirkii immoo gabrichaaf hin araaramu yoo kan irratti du'u tahe. وقال الله, رب قدتي قلتي أكنجا: إن الشرك, دوب شركين ربي تكنديس, لظلم عظيم. ميدا قدو رجا رب خين جل جلاله. وأما الظلم الذي يغفره, إمو ميدان خن ربي سبحانه وتعالى قبريتشاف أرارمو دنده, فظلم العباد أنفسهم فيما بينهم وبين ربهم. قبريتشي إسا في لبو إسا لبو إساتي في ربي إسا جدو عبادة ربي سبحانه وتعالى اتدرك أما قولي وان ربي سبحانه وتعالى الرافقات لجئين، يوني في عبادة خيسان خان تلسو ته، أجج ربي سبحانه وتعالى يوخن خبجني ته، akkasuma immoo Rabbiin سبحانه وتعالى ibaadaa itti isa ajaje yoo kan sirritti hin bahanne tahe, kuni gartee dilii isaa fi Rabbii jidduu jiru. Kuni Rabbiin سبحانه وتعالى gabrichaaf gize inni araarametti, gize inni araarama barbaadetti, Rabbiin سبحانه وتعالى isaaf araaramuuf qophiidha. وأما الظلم الذي لا يتركه, immoo miidhaan Rabbiin سبحانه وتعالى hin lakkifne, guyyaa qiyaamaa bira hin dabarre, فظلم العباد بعضهم بعضا. Miidhaa gabrottan wal miidhan addunyaa tana gubbatti, haqa walii saamanii, cubbuu walirra dalaganii addunyaa tana gubbatti gabrottan wal miidhan, zulmii tana Rabbiin سبحانه وتعالى لا يترك, hin lakkisu. Guyyaa qiyaamaa si gaafatu malee, sirraa fuudhuuf malee hin dhiisu jechuu. Tanaaf hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: أتدرون المفلس من أمتي? Ummata kiyyarraa. Miskiinawaan eenyu akka tahe ni beeytanii je'ee gaafate sahaabaa Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Yaa Ergamaa Rabbii atumaa fi Rabbumaa fi atii beekhaa ja'aniin. Al-muflisu min ummatii, Muflisa takkaahuu miskiina jechuun ummata kiyyarraa Guyyaan Qiyaamaa nama dhufu salaata hedduu, soommana hedduu, dalagaa hedduu khayrii hedduu carraaqqatee dhufa. Waqad shatama haadhaa, wa akala maala haadhaa. Haala gartee obboleessa arrabsee jiruun, haala qabeenya isaa saamee jiruun, haala obboleettii isaa kabajaa isii tuqee jiruun. Gabroottan hedduudha haqni osoo itti rarra'ee jiru khayrii hedduu dalagatee Rabbii bira dhufa. Rabbiin khayrii isaa fuudhee warra kanaaf hira, yoonifi khayriin isaa dhumte osoonifi haqa gabroottanii osoo deebisee ofirraa hin fixin Rabbiin dilii isaanii fuudhee isarra kaayee wal'iyaadhu billaah. Namni sun gama ibiddaa deema jedha Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kana irra kasaaraan namaa, kana irra miskiina ummata Muhammad jechuun jedhe Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Fadhulmu alladhii laa yatrukuhu. Miidhaa Rabbiin abadan hin dhiifne guyyaa qiyaamaa. Itti aansee Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ittaqu dhulma, aboo miidhaa sodaadhaa. Miidhaa gabroottan wal miidhurraa haqa obboleeyyan keessanii sodaadhaa. Fa inna zulma zulumaatun yawmal qiyaama. Miidhaan hojjettan addunyaa gubbatti guyyaa qiyaamaa dukkana namatti taati jedha Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wattaqu shuhha ay al-bukhla. Aboo sodaadhaa, bolola sodaadhaa, qorqodummaa bolola qorqodummatti nam qorqodummaa gama bololaa nama ooftu. Maal jedhan? Huwa al-bukhlu alladhii bi'adaa'il huquuqi, haqa obboleessa keetii deebisuu jibbuu, bakhiilummaa, waan liqeeffatte deebisuu jibbuu, meeshuma namarraa ergifatte bakhiilummaa si jirtuuf jecha haqa san deebisuu jibbuu, aboo tana sodaadhaa. Wal hirsa hogganii fi fassaran shuhha kana jechuun wal hirsa alaa maa laysa lahu, waan kee hin tahin irratti bololuu, yeroo hedduu waan haqa hin godhanne barbaaduu, kuni maal ja'aniin? Shuhhi takkaahu bukhlii, bolola ja'aniin, bolola takkaahu qorqodummaa, qorqodummaa haqa sirra jiru deebisuu si dhorku, qorqodummaa waan ati haqa hin qabaanne akka kajeeltu si godhu, aboo kanarraa fagaadhaa. Wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kaana qablakum. Bololli kuni, qorqodummaan kuni, ahlaka man kaana qablakum, warra isin dura jiru bar isaatu sababa halaaka isaanii taheefi. Akkamitti jennaan, hamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum, gartee dhiiga walii gad naqurratti isaan kakaasee bololli isaan qaban, qorqodummaan isaan qaban, haqa namaarratti haqa galchuu jibbuu irratti ilaa gartee dhiiga walii gad naqutti isaaniin gahe, aboo tanarraa fagaadhaa jedha Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wastahalluu mahaarimahum, akkasuma immoo daangaa walii tarkaanfataniiti waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa namaallee walii kabajaa waliitti tarkaanfatanii wal miidhutti seenan, sababa kanaan Rabbiin isaan halaake. Aboo qorqodummaa bolola irraa illee fagaadhaa jedha Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu zulmiin miidhaan nuti addunyaa tana gubbatti daleynu sadin irraa takka. Tokkoffaa, shirkii yoo kan daleydu taate, Rabbitti kan qiddeessitu taate, shirkiin guddoodha, zulmii guddoodha. Rabbiin siif hin araaramu yoo irra duute. Akkasuma immoo takka tasii fi Rabbii kee jidduu jiru badii ati hojjette tana yoo garraa tawbattetti Rabbiin siif ni araarama. Akkasuma immoo yoon osoo irraan tawbatin kan duutu taate Rabbiin guyyaa qiyaamaa siif araaramuun ni mala. Immoo kan sadaffaadhaa, miidhaan Rabbiin hin dhiifne guyyaa qiyaamaa miidhaa haqa gabroottaniiti. Haqa gabroottanii Rabbiin abadan hin dhiisu. Yaa nama sagalee tana dhagaye, ergaan kuni si bira gahe hunda, haqa namaa maaltu si bira jira of beeytaatu. Haqa Rabbii hoo maaliin balleeysee? Atii fi lubbuu kee Rabbii keetii fi lubbuu tee jidduu maal akka jirus ni beeyta. Irraa toobadhu. Yoonii fi Rabbitti kan qindeessaa jirtu tahes irraa toobadhu. Yoonii fi haqni obboleessaa si bira kan jiraattu tahe ammaan ofirraa deebisi duba. Tana Rabbiin namaa hin dhiisu abadan. Tanaafuu obbaleeyyan kiyya, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa warra addunyaa tana gubbatti miidhaa gabroottanirraa qulqullaahee guyyaa qiyaamaa fuula Rabbii gaafa dhufu hurran haala bilisa taheen Rabbii isaa nama qunnamu Rabbiin nu haa godhu. Anis waanin dubbadheen isinis warra waan dhagaheen fayyadamu Rabbiin nu haa godhu. Hadha wa salli Allahumma wa sallam ala habibina Muhammad wa akhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.